facase ya tamboye sidabu laftundu suma fakkate ya kallo qillen sirasu abichu laga laga tokke marmarini lachittu naga naga qorensi waranini fi kanimbro sirbota oromonni tulamatin abichu farsa turanidam oromo brattim ucasana jedame kawamamo abichun jano brattimo yali jedame makanisa salali angara yatim rayada anga yatambeti yatambeda anga taliani tifulla ewa mamiram utumanisa mo alad alati darbiram sinanisas lafe margiram parikura sagal digdami sadet rataliani yero lama fada firre topia chap sudaf nakabdunduma fayadamte gara itopia tidul tedam kulkula muatamuma ijibba talula dupia lobau kadoti kidang gutam tekabachun niranjifan noko fakabate yuas dultu Marsala mafanis akuma marsa jal kabam njifannoduma goto ta oromo dibba tamallaka manin tumurame marsa gada ke satim sadar kagame sera lultumma dunya timo lultumma na futim sinkedu malle lulto taf esu dirka makanin kamne abichun wagga kura jaffa satti warana jaje nilenjise nilolen lolchise fitawararis tae warra boda demo son tane warra dwa deme karalo lasa kutae lulasini saksise lulchises njifanno di gangal mesim chankun gosan tulama latinsi sammo warra jar soda albali sammo jangalani kitabni ya abasha jabdu jedum Nalata lammi Czech Republican Engineer Adolfi Pallasa Kimbarre Fami Akka Ipsutim Lultoni Topiam Kisatummo Gotoni Oromo Rertota Taliani Guradien Kalun Njifanno Gota Galmesan Hedduta Anilem Anafi Njifanno Nkun Kanabit Jechumbarre Sim tambe bodam janunu sofin finne ngalin duram konnino tasawalin shango dabe salale fichet halalo lafi jifanno argamer gam konnino tasatime utumma sani tifis galate fate bodam kidutimo iyasa gama gama natirge yal jimma amotal nabarabatim jechudan yesalaman kesan mimman angalasim bin taliani wala kaul tumramiram kanafis tumru dafum naqamnam karummo werar tota kasi barbade suf Kana kabbi fada bun kenyam Njifanno arganneti bishan na kera jechun Chano ifu la sagara finfinneti na nifatim Chano yofu la sagara finfinneti na nifatu Uftu tiyara sakana ilandi fi Doktara sakano istiralia dabalati Mukonino tasawali yoka jelan Resan kitaba ya abasha jabdu Adolfi pali sakin Renfa firator bagaragal chuaka jelan Tari abichun akuma tasayu wafi Kultuma lama fila chitta fi Egun kabaji chudan Murte fatim Adolfa kabarre setim nani jano birafu ko murtesum namni birabrihani fim kolonelin diro sanam muridan bayerake kono valo vitum walin fichetta fejedem ulmake nyaguya jalqabatin rusin birtu ega jake nyammo gamaf gamana terga mafarde shanqo yabate astim hunduma abise udana latim wanni gadi chobe tokollen turrem chef numo abjurana bi walillo la bulle barila fakane je kenya asifa cherginus dubin amara sunuti taus odde ke sagaru colonel kolovanov gafia bin nijra jette yadda jedu ani gafannan
Yurudaf debito kolleoso nafin kenin tabbati korataye ijasa gama gama terga turera gadi mucucate kaye ammas ijasati lafa sabaru saati fem takature garu galgale datrafte bodam ustonni abbi murna murna wal kutani rajar so galusani dagairam maltu beka yali gorade unan gibole mata ihonal jechudan cancala yada ko addanjite walittina gudun fem Colonel Konovalov amma barbadin turamale ni amma fe turamale ndune ni dufa ani so sojiko yo kanjirasa yo kan modu esai nergin ngalu jechudan ya da saddan kutem du kanatti garu gaman jano tokodufe jano akkanu barbadan yo nuttimu nusiro kenyo songubin gara jano demu dafkanem ergama jano kanan ergakane bodam jano ne sakajiran gafannan Sanis kalbi namnan finfinne oson demne asuma dajjash abarra bira katuran nuttimanim tisdangne sadumam jano ngalate famne sangara finfinne mummo gara yegumsa bitti debinem koturenutis abdi kutanne Dosana gara biratti maludaf dunkana kenya dadachafachu jalqamne anergan dunkana kanadacha se bodam fude akkanin demnefi yadanno abichuti fakata wergam murte se bodam yongadi bau dadjach abarran karagubada abate jiram mulchan salale rosana dadjach abarran mali fakadu fe yirofnu galubatulle ergajano simate ke summe se bodam nusira debenu galate fachu akkadu fe nuttimem Dajjacha barran ergamtoota isaa nutti ergee osoo nu waamsisuu danda'u ofiin waamuu dhufuun isaa immoo anaa fi kolonel hedduu nu gammachiise beelaa fi dheebuu yeroo dheeraa booda biddeena ittoo diimaa fooniin ni nyaanne urachiifni fi boognis yoo nu dhufu dhugaatii gara garaasitti dabalanne tamboon aarsinullee osoo nafiin achumatti yoo dhufu yeroodhaaf abbichuu dagachuudhaaf dirqamne. Ganyane dungne bodam garaja baden waya bichu lula korba tautim warana raya timmi damne gudana karragayim garummo indune baunsa ino leje chudan dajjach abarratinimim wana bichu mo mkofa oso ntane janu ille oso garagubu garafin finne akademan yon dajjach abarratimu dajjach abarran abbina ka indune fi uyaka lesa lultota kambata isa wali lola turanitim Nagada ama katurefi arraka rufu dandau yonuttimu dache wan otenu likemsutu nuttifakkaten yada adolfi kitabasa yabasha jabduratti barresedam dajjacha barran akkasa jedam male dubbini saninu illikemfamnem bulchan salale kun takka jedem Sangab bichuf kalamu daf koppaye fi boka ubbo ubbo dangu gutem karala ti obasan amma tokko shakkin nu kessa baye turem utis gammachun oso boka koppaye dugnu giddu giddu tergamtoni dajjacha barram abbichun dufa akkajiru redde bani nutti maturanille daqiqota murasa bodam achibuten ergamtota kunneni ni dabamem dubbino suma kananjiru colonel Kolovanov fi Brihan Yorriban fudataman Anafi dajjacha barran bullukko kenyo uffanne balbala fuldurate nyo soasovnu dubarti milki qabetti wayi ubbo bishan guutu qabu baatte yeroo dheeraa dhaabbatte gamatti achi ilaaltu arginaanan ka'eetti siqee yoo garashin ilaaltu ilaalu omtuu natti mul'achuu hin dandeenye barran fuullee fagoorraa waa dhiyeessee mul'isu kan yeroo waraanaatti fayyadamaniin yoo gamatti ilaalu gamaa xiqqeenyaan kanas mul'atan Kutu tafardin sadika kabatani dam.
rededebine yoolaallu abbanshan qabbichu tawakkanulle akhektu wayarganem akuma abbichu arginen defedajjach abarran abbichu malojjetaachi mindu fuyon jede gafaddu bulchan salale kun akagolfu wayitae lenchonni silas malgod waduro takessa jede abbichu lenchota moti lenchata usanattimem ani garu abbichu durira qabem bekam abbi arginen manattol devine warara fanis demaxinem akuma san kavnen dafnem ferden kenya gulufsi sa qajellem shwachi genyu garu namni tokollen turrem garu challu majennem qadirre warana qorbetto utso de majru kuma tasafulle gamatti ijikenya lachu abbichu raboem idolola genye oso abbichu fa anargin wannan no sanatti tae kanuti durani nargine kafne yona mota gaggafannu abbichun fa accu makka jirani fi loltonni lafo abbichu garu karakuyu abote fi jar sotta kadebi annutti manim dukanatti farden sadi karakenyatti ogulu fa dufan dotenye kane daddabannus kursa gulufe kannu bira kakkabe cati qosana abbichu dam yo abbichun nu bira gau kamachun kenya danga dabe fula abbichu ra garu gaddatu dubbifamam taus garu abbichuna kuma farador rawtale buen onne gotumman dajjach abarram rumafiar kasadun gatin abbichun ergo fisatin udubise bodam ototayreo tasagara sias gulufa jiran arkan wagar sise adolf ergan yakiyallen chawratu lama koromi lacheilma kanunneni shi ishe woli abbichu arginan kanarramaltuna afa yobar bade muchankun aralle yoduem umamiti jedem dache gotota kurammi wa warra jarso ucalol telo lain kofne abbichutti nagadame fula sagara finfinnettina neffachudaf murte fatim abbichun dajjach abarrafim namni kunti kwa kasa wajjina san barbadem colonel konovalov brihan abbichufi dajjach abarran dirirtu lafarateñe osogo taragotum maqorata jiru otonniyo tasa warqo fiaptom ufaninutti dabalamanim ergaisanif salam tagota kenine boda abbiyamman boda mal yadda maltata jede onga faddu gafinko gafi dabesa yokan immo gafi gowata onsa otumanatti mullatutin yada dolfim abbichunis dubbi qolatin karafulgatti malakan ta uyadu yerodaf beku badus wantan sirritti jalamure sittimu garu panabarum sa taliani takkanin baranedam dajjash abarran garu osani debin kenni finna durse anga durre garu molen chalen chachalu kanan afshir guya tokkoni baratta jedan arkaisanitin gofare gaddisa dira abbichu sukkumunim abbichuni tumafufudan dajjash abarradan lumake sabarnonni malgoti jede barum sibili summa bodai wayu jechudan masdubbi qolatin abarratti debisem gafin kottanummo abbichu amagaramitti demta yotau debin abbichummo anoim beku garu qalbinko kamojji warajar soke sajira yo ammatemmo karagin dabaratitti fulla unko wani no leda nammo shan kokorranu badda jechudan ammas debi garana manya tu debisem yo kanam dajjacha barran adara imamma oso nargine akain demne wojedan abbichunul fikonni guddan isa kana barjedem garummo akuman tawtae jarme kiyar gundir qamam anagochu fimmo yo kantorban tokko yo kanordan tokko jedem hado ko tokko yatam betana walem hado ko tokko mo sonar gujo birnya teram mal jeden yashilalam fakanatuna ke sajiram saditane mana bane qubati yakamitan debe galan debia bichun debsedam garummo nam beka
Ati kwa adagota wantatef hundumani bektim. Tu ati nubolo takoti. Shidafo mwadi sudandaam. Anibira afungaru. Yomi yu kalbi na chapsa jechuran. Irumma adasati sinijajem. Abichun kanadubate ergata kachalise. Ultota kwa lubud anafandebise lenjise. Ammaskara gammo jittigalum barbadam. Tausimo. Ujato kuhada ki yargun. Dirkama arguwa kankabu. Nambeka jechundubatem. Lajjacha barranis dawu gaari naaf qopheessi si walinan jira yoo jedhu abbichuun waraqaa dadachaate tokko kiisa isaa keessaa baase kan harmee kootiin naa gahi jedhe Lajjacha barraatti kenneem. Waraqittiin kun loltoota xaaliyaaniin wareegamu obboloota isaa haadha isaatti beeksisuuf akka taatu garanumaan fooliin shinatti dhufeeraan yaadaa dolfiim. Walin dubbachuu qabnu dubbanne ma dubbachuu dandeenyus dubbanne gaaddaan ba'u kaane abbichuu yoo tokkicha iyyasaa gara warquutti qisu warquun dhaqe ishaa waraqaadhaan golgame tokko yoo fidu abbiin waraqaa isaa irraa tarsaasuudhaan shugguxii tokko yaadannoofi jedhe Lajjaacha Abarraadhaaf kenneem. Lajjaacha Abarraanis erga shugguxitti asiif achi gara galchee ilaalee booda abbichuudhaan sii kan biyya bilisoomsu jedhe imaana biraatti kenneem. Garuu shugguxiin kun yoo xiqqaate diina tokko ajjeefti jechuudhaan imaanaa shugguxitti deebisee abbichuutti himeem. Abbichuun ittuma aansuudhaan goraadee akka warqee calaqqisu immoo qola isaa keessaa ol luqqise. Kun immoo gaafa rakkootiif sii taati jedhee koloneelitti kenneem. Koloneelis himimmaa waliin goraadee abbichuu harkaa fudhateem. Abbichuun yeroo sadaffaa irratti goraadeen kun kan gaashuuti goraadee gaashuun ittiin diina qalaa tureedha. Kun siifis yaadannoo haa ta'u jedhee erga koloneelii kennee booda manaaf immoo waan kennu dhabeem. Qooshiitti yaadee asiif achi garagalee goraadee isaa ofirraa hiikee yoo inni atis yaadannoo kootiif kana qabadhu naan jedhu ani garuu hiixadhee harkaa fuudhuun barbaanneem. Nan beekaa goraadeen abbii kun tambaareetti morma diinaa meeqa qaleera. Kanaaf goraadeen kunanarraa hin bareedu sumarraa bareeda jedheen itti deebiseen yaadaa dolfiim. Meeshaa gootaa fuudhanii eessaan dhaqu yookaan immoo maallama fayyadaan yaadaa dolfiim. Tissanumaan adda baaneem. Itoophiyaan boolla du'aarra dhaabbatte kan akka abbichuu fa'aatiin osoon du'iin du'arraa hafteem. Garuu immoo ijji koofii ijji abbichuu sanaan booda waliin argineem. Goonni gara waraanaa ani immoo gara manaan yaada Adolfii kitaaba isaa Yaabashaa Jabduu jedhu irratti barreesseem. Maddi keenya kitaaba Yaabashaa Jabduu fi seenaa du'aa fi kanneen biroo irraayyiim.